Jireenya diiguun salphaadha. Seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda. Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jala galata rabbii isinillee bakka jiraattanii baay'een keessan eessa baddee maal taatee keessa illee warra nagaafattan koomintii jalatti illee hedduu argaa ture. Maaliif akka bade yeroo tokko viidiyoo hojjedhee ture baay'een keessan hin beektu baay'een keessan immoo hin beektanii akkuma beektan ramadaan yookaan soomanni as deemaa jira. Jidduu kana keessaaf hojiin akka wal baay'ata mana kana isin biraan hin beeku mee isin akka fayyaa keessanii jirtanii hedduu isin yaade dhugaa rabbii baay'ee takka isin yaade akka isin yaadu isiniyyuu hin beektanii dhugaa rabbii bakka hin jiraamire guyyaa tokko bakka gidduumatti viidiyoo hojjedha yoo ijoollee yeroo hin arganne yeroo baay'ee rakkisaa keessa ture garuu homaa miti kunis hin darba jedheetuma yaada asumaan seenaa obboleettii keenya takka isiniif qoodaa viidiyoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina. Abbaan manaa koo nama jaallatamaa kabajamaa jedhamee akka naannoo keenyaatti kan beekamu yoo ta'u anis baay'ee isa jaaladha innis baay'ee na jaalata haa ta'u malee qarshii waggaa 12 isarratti ergaa kan hin ture waggaa 12 keessatti guyyaa halkan dukkana ifa ho'aa fi qorra osoo hin jedhiin damdamadhee waan hundumaa qarshii hojjedhu gara isaatti ergee aniif inni ijoollee 2 walirraa waan qabnuuf shakkii tokkollee isa biraa waan hin qabaanneef haa ta'u malee guyyaa tokko viidiyoo kee waraabdee yoo na erguu baatte ani dubartii biraa deema ati nan jaalattu kanaaf naaf erguu didda jechuun yeroo inni haamilee koo tuqu anis kana mannaa viidiyoo waraabee fi erguu wayya jechuun qaama koo osoo waan tokkoon sodaatiin viidiyoo waraabee abbaa manaa koof yeroon ergaa ture abbaan manaa koos ati dhugumatti na jaalatta jechuun dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko yeroo inni natti himu anis jaalalli keenya daraan dabalaa ufa jechuun baay'ee gammadee hinumaa osoo inni nan gaafatiin maal barbaaddaa viidiyoo siif erguu jechuun eeyyen innis naaf ergaroonni jiru anis gammadee osoo inni nan kadhatiin fedhuma kootiin waraabee erguuf yeroon jalqabu haa ta'u malee waggaa 12 keessatti manas horiis waan hundumaa waliin horree waan jirruuf abbaan manaa koo waggaa 12 fixee gara waggaa 13tti yeroon qajeelu anis gara biyyaan galaa jedhee yeroon dubbadhu innis lakkii xiqqoo hojjedhu amma hin uftu baajaajii bitannaa qabeenya yoo qabaanne maal nuuf godhaa baajaajiitiin deemnee galuu wayyaa jechuun anis ishikaa jedhee ijoollee koo lamaan dhiisee biyya namaa kana keessatti waggaa baay'ee jiraadhus abbaan manaa koo dubartii akkuma koo biyya arabaa turte garuu qabeenya na caalaa magaalaa Finfinnee keessaa mana tokkoffaa jedhamee ijaaramee fi mana hoteelaa yookaas mana nyaataa kan qabdu mucayyoo biyya Kuweetirraa galte tokko fuudhuun mana ofiitti galfatee maatiin koos abbaan manaa kee fuudheeraa maatti galtaa maal qabdaa jedhanii yeroo natti himan anis dhugumatti abbaan manaa koo fuudheera jedhee guyyaa tokkollee waan hin yaanneef garuu dhugumatti waan kun akka soba ta'e natti waan mul'atuuf anis irra deddeebi'ee yeroo isatti daawwalu innis maanna cinqixaa maannatti daawwaltaa fi hojii hin qabdu yaa dullattii biyya arabaa waan akkasii jechuun haamilee koo takkumatti yeroo inni barreessee na cabsu anis waan godhu wallaalee mataa koo ol qabachuu dadhabee abbaa manaa kooti moo silkiitu badee namatu nutti barreessa jechuun waan guutummaa guututti anis barreeffama kana waan hin shakkeef maatii koo ammas irra deemaa ilaalaa yoon jedhu dhugaa dubbachuuf mana kee keessa dubartiitu jira abbaan manaa kee fuudhee jira abbaa manaa qaba jette gonkumaa hin yaadiin jedhanii yeroo garaana kutan anis waan kun sobadha jedheen itti daawwalee yeroo na didu innis guyyaa 4 yookaan torbee tokko booda suuraa haadha manaasaa waliin ijoollee koo lamaan qabatanii yeroo ka'anii naaf ergan anis maraadhee gaggabee kushinaa arabaa keessatti yeroon kufu maadaamiin koos mana yaalaa na geessite gara biyyaa si gashaa jettee yeroo na gaafattu maatiin koo garuu maraachuuf uftamoo maaf gara biyyaa uftaa naan jedhanii waan jiraniif anis gara biyyaa galuu gonkumaa waan hin barbaanneef lakki anoon galuu xiqqoo sammuun koo naafaa wayyuu hojiittan deebi'aa jedhee maadaamii kootti yeroo himu isheenis haa galatoomtu homaa rakkoon qabu hojjetadhu yeroo naan jettu anis abbaa manaa kootiin dhiimoo biraa banee yeroo itti daawwalu haati manaasaa narraa kaaftee eenyudha jettee yeroo na gaafattu eenyudha maal jettaa qabeenya koo keessa teessee mana koo keessaa bahii yoo feete abbaa manaa koo fudhatte mana keetti galuu dandeessa yeroon jedhu mana maal qabda osoo mana qabaatte waggaa 13 teessuu jechuu yeroo natti himtu
anis rifadhee dhugumatti akkuma gaafa duraa dhugumatti abbaan manaa koo fuudhe jedhee of amansiisuu kan hin dadhabaa ture. Har'a garuu gaggabee yeroo lammaffaaf kushina arabaa keessatti maraadhee maadaamiin koos ati maraatuudha kanaa booda sin barbaadu bulee ka'ee mana yaalaa si geessuu hin danda'u jechuun gara biyyaan si gashaa yeroo jettu anis gara biyyaan galu jedheen osoo maadaamiin koo tikkeettii naaf hin kutiin mana sana keessaa akkuma maraatu kushinaa keessaa fiigee badee ijoollee Oromoo bira yeroo dhaqu anis ala taa'ee yookaas waraqaa eenyummaa osoo hin qabaatiin ijoollee hiriyaa koo bira taa'ee ijoolleen na gorsanii abbaa manaa kee doorsisii yookaan lubbuu kee baasaa yookaan qabeenya koo keessaa bahii jedhi yeroo naan jedhan anis guutummaa guututti akkuma ijoolleen na gorsitetti yeroon isatti himu innis viidiyoo kee miidiyaarra akkasi jalaa hin baafne yaa baalagee salphoo akkamitti qaama kee qullaa akkatti waraabde naaf ergita jechuun isa duraan na ka'ate ani ergee fi ittiin na arrabsuu yoo waa tokko dubbatte miidiyaa irratti si baasa jechuun ani immoo obbolaa gurguddoo obbolaa dhiiraa fi obbolaa shamarraa amma hojjettoota ta'anii fi barsiisota ta'anitti waan hin qabuuf booddee sababii kootti salphatu ta'inna jechuun sodaadhee abbaa manaa koos qabeenya koo osoo waan tokko hin gaafatin callisee yeroon taa'u jalqabu namoonni baay'een in sobaa viidiyoo kee hin baasu jechuun isa waggaa meeqaa of biraa qabaa yoo na gubeera in sodaatin jechuun yeroo natti himan anis dhugumatti abbaan manaa kiyya viidiyoo sana gubeera jedhee mee yoo dhiira taate viidiyoo sana naaf ergee jechuu yeroo gaafu innis dhugaa dubbachuuf viidiyoo ani ilmi namaa ilaaluu hin dandeenye kan isaaf ergeeru innis tokko lamaan karaa immoo kanatti ergee kunootii baalagee ati abbaa fe'ettiyyuu akkasuma ergaa ooltaa ani yaada kee ilaaluuf si gaafe malee viidiyoo kee qullaa maalittan godhaa jedhee yeroon arrabsu anis yaa rabbii koo ilmi namaa hin amanamuu jechuun callisee afaan koo qabadhee osoo maqaa isaa dhahin gubata koo baattadhee amma gara biyyaa galuuf qarshiillee homaa of harkaan qabu haa ta'u malee harmeen koo kootti ijoollee kee dubbisii gara biyya arabaa deemii waan naan jechaa jirtuuf abbaan manaa koo guutummaa guututti mannis laftis baajaajiin jedhus wanti hundi maqaa isaa waan ta'eef waan tokkollee isa gaafachuu hin danda'u innis naaf kennuu waan hin dandeenyeef mana yeroo bite maqaa haadha isaatti biteeti ani garuu yeroo sana maaliif akkas goote jedhe yeroo hin gaaffu homaa rakkoon qabu harmee koo jechuun si jechuudha harmee koo jechuun harmee kee jechuudha hinnu kaaddimu maaf sodaatta jechuun maqaa harmee isaatti bitee maqaa isaatti waan tokkollee waan hin jirreef akka waan tokko arganne amma reefu aniyyuu sirriitti waan hin bareef amma rakkoo koo na gorsaa yookaan ambaalagee miti isiniin jechuu koo osoo hin taane maal jedhee maal godhee irraa fudhachuu akka hin danda'u yaada keessan naaf qooda inni lammaffaan ijoolleen biyya arabaa yookaas kushinaa namaa keessa jirtan abbaa manaa keessanis ta'ee jaalallee yoo inni kana sin gaafate gonkumaa hin ta'u jedhaa malee booda geessanii akka salphattan asumaan dhaamsa kooti maal akka gochuu qabu namoonni baay'een deemee abbaa manaa kee mana seeraa aabii qarshii kee hin argatta jechuun ani garuu sodaadhee taa'aa waan hin jiruuf mee isin yaadni keessan maali abbaan manaa koo fuudhee haadha manaa isaa waliin kooraa waan jiruuf animmoo asii gubachaa waan jiruuf yaada keessan qofaa barbaada mee maannaan jettu biyya galii abbaa manaa kee fi haadha manaa isaa waliin kasasii mana seeraa dhaabii jettumoo yookaan abbaa manaa kee lubbuu isaa balleessi jettumoo yaadni keessan maalii adaraa keessan naaf qooda galatoomatti bulettiin keenya. Koomentii yookaas yaada obboleettii keenya isinii qoodee taniin ka'a. Yaadni kun koomentii yookaan viidiyoo jalatti kan eeggatanaa barreeffama kana garuu argeen ture irraa hin dubbanne maaliif akkuma isiniin yeroo baay'ee biizii ta'anii obboleettii keenya asirratti waan tokko isinii gorsuu barbaada. Seenaa kana akka wal fakkaatu namni ani qaamaan beeku hin jira. Mucayyoon tokko hin jirti. Nama ani beeku jechuudha hiriyaa kiyyadha baay'ee walitti yaadna abbaa manaa qabdi abbaa manaa ishee poolisiidha viidiyoo waraabdee sirriitti viidiyoo qaama kee guutuu naaf ergi jedhee isheenis abbaa manaa kiyya kanaa booda eessa ka jettee viidiyoo ergiteefi garuu naannoo waggaa tokko hin geenye qarshii waggaa 7 irratti ergitee turte hin dhiise jechuudha viidiyoo sana arge yeroo baay'ee ijoolleen keenya qaama keessan abbaa manaa kootii jaalallee kootii maal rakkoo qaba jettanii qaama keessa wal ergitan salphattanii jirtu jechuudha dhugaa dubbachuuf dhiironni tokko waan siif godhan sitti fakkaatanii viidiyoo of waraabii naaf ergii itti fedhii baafadha yookaas itti ilaalee dubartii biraa obsaa dhugaa dubbachuuf biyya keenya keessatti dhiirri tokko dhugumatti
viidiyoo kee ilaalee dubartii biraa isaa kun dogoggortanii jirtanii guutummaa guutuutti abbaa manaa qabda illee jaalallee qabda illee waan kanarra eegsirra dibaa darba yoo inni viidiyoo keenna ergisiin jee battalumaan yaada sana keessaa baasuu yaali yookaan immoo isuma faana hin odeessinii an dhugaa dubbachuuf namni viidiyoo keenna ergi jedhu jaalalaafidha jedhee hin yaadu'anii maaliif fakkeenyaaf baay'een keenya qaamni keenya kun waanuma gaarii wayii tokko nutti fakkaate yerootti agarsiisuu dandeenya dhugaa rabbi isinitti hima qaamni keenya kun rabbiin oksee bakka oksaatti iyyuu dhuume garuu har'a waanuma teekinooloojiin kun toleef waan hundi faranjiin biyya tooshiteef jecha viidiyoo qaama keenya waraabnee miidiyaarra yeroo oofamu yeroo baay'ee hin agarra obboleettiin keenya kun amma mataan ishee hangadi cabe otoo mana seera aabdee haasaallee isallee haga tokko hin argatti ture biyyillee ragaa hin baafi ture garuu isheen viidiyoo ishee sanatu mataa cabsee sodaattee taa'u jirti jechuudha gaafa waan tokko harka keenyaan goone deebisee nu salphisa jechuudha dhugaa rabbi isinitti hima an namoota baay'ee arge namoota akkatti salphate maaliif abbaan manaa kiyya nama gaariidha jaalalleen kiyya nama gaariidha jechuun qarshiillee kan miiliyoona meeqa nyaatamtu ijoolleen keenya kanaaf jechuudha haga 1700 1800 kan nyaataman ergi viidiyoo waraabanii erganiifidha ufumaa harkaan hiitanii ilkaaniin hiikuu hin dhaqiina yoo inni viidiyoo kana ergisiin jedhe battalumaan nama sana dhiisii nama sanarraa godhi namni sun siin ta'uu jechuudha maaliif viidiyoo keessana fudhateetu kaawwatee booda ittiin si cinquu yookaan qarshii ergisiin jechuu yookaan waa takka haga ati fooqirra amma ijoolleen baay'een biyya namaa kana keessatti fooqirra of darbanii of ajjeesan maaliif beektani yookaan viidiyoodha yookaan waa suuraa isa bira jira gaafa dhiirri doorsisu qarshii bakkaatti fiddu gaafa abdu wayinee obboleessi koo maannaan jedha miidiyaa irratti na argee maatiin koo maannaan jedhan kajamu ijoolleen lubbuu ofii balleessiti jechuudha kanaaf viidiyoo keessa guutummaa keessatti bakka qaama keessan eeggadha an dhugaa rabbi namni tokko akkaataa kamiin silkii of jala kaa'ee viidiyoo waraabee asumarraa illee dhiifama dhugaa rabbii baay'een keessan gaafa seenaa namaa himtu maaliif teelaa golte nama lolta kajettee illee ni jirtani loluu kiyya osoo hin taane baay'ee takka nama ajaa'iba dhugaa rabbii jechuun inda'uun bara kana keessa baqa silkii ati baattee deemtu kuni sis fayyada sis balleessaa jechuudha yoo beekte itti fayyadamte si fayyada yoo beekte itti hin fayyadamne immoo hin si balleessaa jechuudha kanaaf ijoolleen baay'een waan akkasirra osoo of eeggattanii baay'ee gaariidha jedhee yaada dhugaa dubbachuu fi tarii har'a abbaa manaa kootii jaalallee kootii maal rakkoo qaba jettanii itti ergachuu hin dandeessan garuu rakkoonsaa booda gore mataa keessan isinumaan isin galabbataa jechuudha. An dhugaa rabbi ijoollee baay'ee ka of ajjeeste kanaaf jecha nama baay'ee arge maaliif qarshii iddootiif iddoon qabne har'a namni tokko gaafa isin dhufee abbaa manaas haa ta'u isin waliin haasa'ee baqa mataa keessan isin galagashuu kana waanuma isin jaalatu tokko fakkaata baqa viidiyoo keessa waraabdanii ergituufi jechuudha. Kuni garuu humni isaa gara lubbuu keessanii ta'a jechuudha. Dhugaa rabbi gara lubbuu keessanii kun dogoggora keessaa dogoggora isa tokkoffaadha. Gaafa qaama kee waraabde namaa ergite ati gaafas beekadhu akka duute gaafas beekadhu jechuun osoo viidiyoo waraabin dura namni viidiyoo na gaafate kun qarshiif akka ta'e qarshiif akkasitti deemaa jiru beekte atillee qarshii nan kennaafi yookaan of ajjeesa amma shamarri irra caalaa miidiyaa kanarraa boostu rakkoo miti bar mucayyoon tokko een gadda maal jetti amantaa jedheen itti siqee garuu qarshii 700 narraa nyaatee na dhiise jette obsitee gaafa dadhabdu ijoolleen as baate akkasitti narraa nyaate qarshii akkas ta'e qarshii si fuudha jedhi maal godharre maaliif viidiyoon isa bira jira waan ta'eef umurii kee guutuu akka nama fakkeenyaaf amma makiinaatti yoo nama cabsite biyya keenya haga lubbuun nama sanaa jirutti situ xooraa jechuudha yookaas immoo situ nyaachisaa jechuudha nyaata haga inni du'utti situ waan fe'isaa danda'a kunillee akkasuma jechuudha yoo isin itti hafee harkaa waraabdanii booda iyyuu yoo isin itti hafee maal rakkoo qaba qooyi qaama kee mudhiitii gadi yoo si ilaale malee sin fuudhu yoo ta'e maa yoo itti hafee dhugaa rabbi ani ko warra dhiiraatti hin aaru hamma har'aatti dhugaa rabbiin itti dhiira Itoophiyaa taa'ee qarshii shamarraa nyaatutti illee hin aaru ka viidiyoo miidiyaarra baasuu illee hin aaru maaliif ofii qarshii ergina ofii qaama keenya waraabne ergina qaama keessan qaalee warqee kana dhugaa rabbi fuutanii miidiyaarratti gadi laxxafsiisina qaama keessan kana hin gurguratina jechuun dhiira sirriitti fayyaddan jechuudha amma nuti. Fakkeenyaaf nama mana arabaa kana keessaa hojjedha waggaa baay'ee hojjedhe namoonni na beektan dhugaa dubbachuu fi waggaa baay'ee hojjedhe jedhee ani amma isin faana waan kana seenaa ijoollee isinitti himu kuni anallee namni viidiyoo nan gaafanne jira isiniin jechuu kiyya miti dhugaa rabbii viidiyoo dhiirri kamuun si gaafata akka isa shamarri Itoophiyaa keessa jirretti akka isa qulqulluu ofiisaa ta'etti akka isa dubartiitti hindaa'um dhiirri Itoophiyaa keessa
ka abbaa manaa qabdanis ka jaalallee qabdanis amma fakkeenyaaf an dubartii biraan ka'u an siin malee nama biraan beeku ani malee akkas rabbi akkas naa godhe hin amanina. Dhiirri biyya keenya keessatti halkan tokko yoo bule dubartii malee cimaadha inni. Dhiira cimaa yoo ta'e halkan takka bula dhugaa rabbii isiniin jedha. Kanaafuu fedhii si baafadha fedhii qaama kee ilaalee kan akka kee hin agarre yoo isiniin jedhe nama sanarraa godhi habiibti. Si ajjeesuuf inni biyya arabaa keessatti maaf duuta? Yookaan birrii keetti amucittiin kun meeqa duute? Viidiyoon ishee bira jira, qaamni ishee bira jira, lama duutee jechuudha. Takka qaama isheetiin doorsisa, takka immoo qabeenya ishiin arganne lama duute jirti. Kanaafuu lama du'urraa of eeggadha. Dhugaa rabbii isiniin jedha lama du'urraa sirriitti of eeggadha. Bakka kaayyoo ati koo ka biyyaa baate qarshii barbaacha. Gaafa har'ofne biyya kana geenye xiqquma ruuzii wayii nyaannee bakka ciisaan nutti tolee fuulli keenya xiqqoo addaattu fuula hoyyuu suuraa kaasuu dhiifneetu mudhiitii gadi suuraa kaafne dhiiratti erguu jechuun gara Itoophiyaatti duutanittu. Dhugaa rabbii ani koo ijoollee seenaa akkasii himatta irra caalaaf dhugaa rabbii ifa manaa gu'aa malee saree natti fakkaatu saree dhugaa rabbii. Anoo viidiyoo ergeen akkatti qarshii na gaafate anoo viidiyoo dura maa ergitu? Maa ergita dura? Waa dhiirri tokko ufee kushiina arabaa keessatti finyaan kee qabeetu dhiirri isaa malee hin jiru habiibti. Baalagee hudduu shamarraa ilaalu mi'eeffate bareeraa akkasii abbaa manaa isiin ta'u. Hankee bichaa seete ka biraarraallee akkasuma ilaala ka ishee tokkollee akkasuma ilaala ka ishee tokkollee kee bichaa ilaalu bara. Maal yoomuu ofitti barraa jiran ijoolleen dhugaa rabbii biyya arabaa kana ufne silaa nutu warqii ta'ee dhiirri Itoophiyaa gadi jettee miila nu hiikuu qabdi turte dhugaa rabbii warqii taane. Maaliif ijoollee biyya arabaatu masjiida ijaara, ijoollee biyya arabaatu mana amantaa ijaara, ijoollee biyya arabaatu mana gaarii ijaara, ijoollee biyya arabaatu haadha ishee abbaa ishee jijjiira, ijoollee biyya arabaa jechuun warqiidha. Garuu baalageen tokko immoo keessa waan jirtuuf maqaan gaafa viidiyoon gadi ba'e walumatti shamarra biyya arabaa baqa. Dhugaa rabbii kanaaf obboleetti keenya seenaa ishee kana yaada keessan qoodaa fi maal akka isheen gochuu qabdu viidiyoo isheellee akkamitti akka inni balleessuu qabuu fi biyyeeyyee yoo galte akkamitti qabeenya ishee akka gaafachuu qabdu yaada keessan qoodaa fi an akka yaada kiyyaatti argatti jedhee hin yaadu sababiinsa maqaa haadha isaati. Isinii galee mannii fi qabeenyi hundi haadha isaa waama waan ta'eef argachuu hin dandeessu jechuudha. Mucayyoon kun durumaaniyyuu hin goyoomte malee gaafa maqaa ofitti bituu isee haadha ofitti bite gaafa ishee ganee jira jechuudha. Isheen dogoggorte malee har'a garuu viidiyoon argachuunsa itti yaaddeffachuuf lama ajjeese jira jechuudha. Ijoolleen keenya shaawwadamuu ilaale lama shaawwade bara maqaa haadhaatti bituun maaliif barbaachise? Lammaffaa immoo viidiyoon argachuun maaliif barbaachise? Kanaafuu qabeenya ani hin beeku dhugaa dubbachuuf akka yaada kiyyaatti waan argamu natti hin fakkaatu otoo isa ta'e malee mee yaada keessan